Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Osomaan taa'u jiruutiin aayanni kun na dura dhufe jechuudha. Qurumaan qoraanumaan qara'u jira. Quraanni kun asuma na bira taa'u jira. Atiis haadha manaa dhaggeeffadhu. Atilleen abbaa manaa dhaggeeffadhu jechuudha. Goytaan quraanatti waan jiru waja'ala beeynakum mawaddatan wa rahma jee jechuudha. Ittuma dalaguu dadhabne jechuudha. Honga jaalalaa Rabbiin jaarsaa jaartiin akkatti wal jaalatan quraanaan nu ibse jechuudha. Faranjiidhaami, ummata weestarniidhaami, ummata poolitikaadhaami jechuudha. Warra aktiivistootaa fi hawwisoomi ka gartee jaalanamaa himu. Rabbiin nu hime jaarsaa fi jaartii gidduu jaalala akkamii jiraa hawwisoon nutti hin himtu jechuudha. Ummanni weestarnii nutti hin himu. Rabbiin waan jiru dhaggeeffadhu. Jaalala jaarsaa fi jaartii gidduu jiru jaalala akkami? Hagam takka daangaan sii hangam takka, hagam takka wal jaalatanii kan nu hime shaggooyyee fi hawwisoo fi muuziqaa fi maasinqoo shayxaanaatii fi poolitikaadhaami jechuudha. Goytaan quraanatti waja'ala ni godhe jee beeynakum mawaddatan, mawaddaa jechuun honga jaalalaati jechuudha. Waja'ala Rabbiin ni godhe jaarsaa jaartii, jaarsaa fi jaartii gidduu waja'ala beeynakum mawaddatan wa rahma jee, rahmatallee itti jee. Jaalalti rahmanni biran jirre jaalalan ja'amtu jechuudha. Mawaddaa jechuun jaalalarraa honga geesseeti ammoo rahmata itti ije jechuudha. Maal jechuudha? Jaalalti isaan gidduu jirtu fayyaa fi dhukkuba keessatti illee kan jijjiiramne, bal'oo fi rakkoo keessatti illee kan jijjiiramne, dallansuu fi gammachuu keessatti illee kan jijjiiramne, ka zamanni hin jijjiirre, ka dhukkubni hin jijjiirre, ka waa dhabni isa hin jijjiirre, waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa qur'aanaa hime jechuudha. Jaalala gartee jaarsaa fi haadha manaatii fi abbaa manaa gidduu jiru hawwisoo fi muuziqaa fi maasinqoon shayxaanaa nutti hin himu jechuudha. Warri muuziqaa nutti hin himu, warri poolitikaa nutti hin himu, faranjiin nutti hin himu. Allah kunu quraana kanaan nutti hime, ilaalladhu. Kanaan nutti hime. Waja'ala ni godhe Rabbiin beeynakum isin gidduutti mawadda jee, jaalala hin jijjiiramne. Yoo jaarsi dhukkubsate jaartiin irra laffaatu, yoo jaartiin dhukkubsate jaarsi irra laffa'u, isii jee dhukkubsatu, yoo isiin dhukkubsatte waliin dhukkubsatu, yoo isiin gammadde waliin gammadu, yoo isiin rakkatte waliin rakkatu, akkana warahma jee, rahmatallee itti jee jechuudha. Yoo itti dogongore beeytuuf, yoo isiin isa dogongorte beekuuf, walii beeku, waliirra dabru, akkanatti gartee jaalala dhugaadhaa, jaalala dhama qabdu, orjinaala ta'u banii aadam feekaan nutti himu kanaami. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kalee ka haadha manaa dubbanne jechuu. Haati manaa yoo abbaa manaa duubaa firaasha isaa gante badii irra daleeyde waan isii afataa dubbanne jechuu. Arra immoo ka dhiiraa dubbachuuf deemnaa jechuu. Ati immoo nama dhiiraa jaartii tee miskiina gartee mana keessa jirtu kana dhiistee jinjanaa addaa beera kotrobaandii wajjin yoo ooftee guyyaa takka haqasii kana Rabbiin irra isii tana gartee isii tana irra si dhaaba, sirra dhaabdi jechuudha. Sirra dhaabbatti. Waan ati ooftu kana Rabbiin dirree baasa. Maaliif ugu takkatti himi? Ati amma itti fuftaa jechuudha. Beera kotorbaandii hojii haasawta. Footoolee walitti ergita. Waan adda addaa ergita. Waan waan ni goota. Miskiina mana keessa qabdee jechuudha. Haqa qabdii beekadhu. Ammoo gaaf tokko Rabbiin aduu si afa. Fadiihaa si godha. Saaxil si baasa. Deeraa keessaa dirree si baasa jechuudha. Gurbaa tokko zamana Umar hate ja'an. Kana harkaarraa muraa jee. Alla yaa Umar, arrumaan gartee hate guyyaa duraa irratti jalqaba kiyya hattummaan kun jennaan, noo Rabbiin uggu takkatti fadiihaa naman godhu jeen. Hattummaan tun sirra dabartee jirti jeen, itti deddeebite. Kanaaf har'a fadiihaa si godhe jeen jechuudha. Atis moobaayilli kuni fadiihaa si godheeti jaartiin tee tuni beera kotorbaandii ati ooftu kana sirratti agartee, moobaayila kana keessatti agartee isaanii qullaa jiru. Atii gartee qullaa walitti ergitu. Sii katabbii adda addaa ergitu arkiteeti bultii harka keetiin hin diigin jechuu. Antanaan sii dhaama. Akka obboleessaatti. Akka lammiitti, akka islaamummaatti, waa hundaa olitti akka islaamummaatti jechuudha. Wanniin sii dhaamu, kotorbaandummaa ati moobaayila kanarratti ooftu, filima ati gartee moobaayila kanarratti ooftu, diraama ati moobaayila kanarratti ooftu, maarree siite, akkas siite, kijibaa fi cubbuu fi sakkaba ooftu kana gaaf tokko sirra dhaabdee bultii tee moobaayilli kun gartee diiguuf ta'a jechuudha. Rabbiin gutakkatti fadiihaa naman godhu. Wa umlii lahum jaa, qabaan qabaaf jee jechuudha. Waan fedhe haa ta'u, kufrii haa ta'u, badii balleessaa haa ta'u, wanjala, jariimaa, kiriminaala haa ta'u, siif qaba. Gaaf tokko immoo miskiina jaartii mana qabdee ukkaamsitee irra teessitee karaa biraatiin filima biraa ooftu kana garsiisee, isii tana sirratti gartee garagalchitee, Rabbiin sirra garagalchee, sirra maraattee, bultii sirra facaastee diidee, bultiin tee firifiritti adda baati. Watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun ja'a. Gara Rabbii deebi'i, beera kotorbaandii gartee moobaayila kanaan dubbistu kanaas dhaabi. Hoggu takkatti Rabbiin fadihaa naman godhu. Akka gurbaa reefun tana dubbannee sani, hannaan harkaa asitti irraa muraa jennaan, arraan ate guyyaa duraatti narraan murinaa jeen jechu. Umar, lakkii, hanni tun gartee dabartee jirti jeen. Arraan tana hoggu takkatti Rabbiin fadihaa naman godhu. Amma duraas waa hedduu hatte, qabeenya namaa hedduu hattee fi arra Rabbiin fadihaa si baase jee. Atiis Rabbiin waa hedduu si sattaru jira. Moobaayila kana keessa waan daladu ni beeytaamii namana? Waan moobaayila kanaan dalagu jirtu ni beeyta. Jariimaa fi kiriminaalaa fi dalaga bacolii fi badii balleeysaati waan kana irratti ooftu goytaan numa harka beekaa si dhiisu jira. Harka keetiin bultii firraan diiginii, dhaabbadhuun siin jaa. Boru si arkiti diddummoo dubbii tana, dubbii tiyya tana ragaa sirratti haa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Saahiba rasuulaatu hundi sahaabotaa keessaa tokko lama maqaa rasii buta. Abbaa Bakrii faayiqa fakkeenya uummataa, khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii hadiisa dubbata. Arjaa hireen kuufnee kan hundaaf raamata. Waa hundara Rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin quufuu yeroo hunda deebuta. Bakka isaan dhaqan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan Rabbii wareegeef jannata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu fidata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan, Rabbiin handhiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaataan wahittu ka jedhee dura booda kaata. Ni shakku musiibaan eessantu kalaata. Akkas.